Darsii Riyaadi Saalihiin baabu fadli ljuu' baaba jedhu irra jirra jechuudha. Wakhushuunatil aysh baaba jedhu irra geenyeerra, achi keessaa hadiisa 501 irra geenyeerra jechuudha. Hadiisa Abaa Hureeraa. وعن أبي هريرة أبا هريرة رانسي وديسة رضي الله عنه الله جبنا سرا فقيس ربي سرا جالة دوبا قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ergamaan rabbii ni jedhe jennaan, ergamaan rabbii ni jedhe yaa'i, اللهم يا الله اجعل godhi duuba, yaa rabbi godhi, yaa rabbi taasisi, رزق آل محمد rizqii ali Muhammad, yaa rabbi taasisi, rizqii ali Muhammad yaa rabbi taasisi, قوتا waan ittiin jiraatan, waan ittiin jiraatan jennaan, waan ittiin jiraatan taasisi. Rizqii aalii Muhammadii, rizqii aalii Muhammad quuta taasisii, waan ittiin jiraatan. Quuta jechuun waan dawa, waan nyaata namaa ta'u, waan hogguu gasseenu cuggaarraadhaa nagaa jechuudha. Wama itti nyaata namaa ta'e taara galfatan taasisiif. متفق عليه. Bucuu nyaatanus, guddaa nyaatanus, xixiqqoo nyaatanus jechuudha. Waa متفق عليه, Bukaariin Muslimi. Gaari, قال ni jedhe أهل اللغة warri logaa, والغريب warri jechuudha haasawa namarraa faffagaate fassaran, معناه ma'anaan isaa quuta jechuun أي ما يسد الرمق waan jechuudha. Gaari, أي ما يسد waan cufu, الرمق beela jechuudha jedhan. Waan beela cufu, xiqqoo nyaatanus wama beela jara ga'u, bucuu nyaatanus wama beela cufu jechuudha. Gaari, tamii tokko nyaatanus waan beela jala cufee jara ga'u jechuudha. Sirriidha. Gaari, du'aa ergamaa rabbii qabu gaa jechuudha. Kanaaf akkanatti jiraataa turan. وعن أبي هريرة Abaa Hureeraa irraan si odeessa, hadiisa dheeraadha oloof, رضي الله عنه allaan jibbana sarraa fageessu sababaa dalagaa sarraa jaallatuuti قال ni jedhe Abaa Hureeraan, والله rabbitti kakadhe, قال ni jedhe, والله rabbitti kakadhe, الذي sicha, لا إله gabbaramaa naqaa hin jirre, إلا هو isa malee, isatti kakadhe, إن إن dubbiini shaani jennaan shaani haal jedha, إن shaani haal كنت nan ta'e, إن dubbiin كنت nan ta'e jechuudha. Gaariidha, لأعتمد kan hin hirkadhun ta'e jedha Abaa Hureeraan, بكبدي qoma kiyyaan yookaa onnee kiyyaan, muutii godhadhu, onnee kiyyaanii kan hin hirkadhun ta'e, على الأرض dechii irratti, qoma kanaan kan hin dechii irratti hirkadhun ta'e jedha Abaa Hureeraan, kan hin dechii irra ciisun ta'e, من الجوع beelarraa, beelarraa kan hin qoma kootiin lafatti gadi qoma koo qabee ciisun ta'e jedhe, beelli hammaachuurraa Abaa Hureeraan jedhaa bar. Yaa Allah, وإن كنت وإن shaaniin كنت nan ta'an, لأشد kan hin jabeessun ta'e, الحجر dhakaa kan hin hidhadhun ta'e, dhakaa yookaa kan hin jabeessun ta'e, dhakaa, على بطني garaa koo irratti kan hin jabeessun ta'e jedhe. Beelli natti hammaateen naanin, من الجوع beelarraa kan hin jabeessun ta'e, beelli natti hammaateen naan dhakaa ofitti hidha jedhe. ولقد dhugumatti قعدت nan taa'e, يوما guyyaa tokko, على طريقهم karaa isaaniirra nan taa'e, karaa warra Madiinaarra nan taa'e, الذين يخرجون منه الذي يخرجون منه kan jarri isaa isa irraan bahanu jechuudha. الذي karichi sun, يخرجون منه kan jarri karicha sana irraan bahanu irraan dhaqee taa'e jedhe, kanatti cinqame. فمر بالنبي اللهم صل على محمد وسلم ergamaan rabbii narra dhufe yaa'e, فمر بالنبي ergamaan rabbii narra dhufe, nirra dhufe ergamaan rabbii. Ana akkana qomaan gangalatu, beelaan dhakaa ufitti dhee rakkataa jiru natti dhufee. Gaari, فتبسم ni kofle duuba, ni kolfe ergamaan rabbii, حين رآني yeruma na argu ni kolfe ergamaan rabbii. لا إله وعرف ni beeke, ما في وجهي waan fuula kiyya keessa jiru ni beeke, yookaawu yeroo waan fuula kiyya keessa jiru beeku kolfe ergamaan rabbii, beela akka ta'e. وما في نفسي waan lubbuu koo keessa jiru aluma beeku ergamaan rabbii jechuudha, fuula koorraa baree ni kolfe. Qaayidaa namni beela eegaa fuulli isaallee ni jijjiirama, ni butama, waa hedduu ta'a gaa, beelli waan inni nama hin goone hin qabu. ثم قال eeganaa ni jedhe ergamaan, أبا هر yaa abbaa bashoo. قلت nan jedheen, أبا هر abbaa bashoo, قلت nan jedheen, Lebbeeyka yaa Rasuulallah, owwaadhe yaa ergamaa Allaha. Qaala ni jedhe, ilhaq deemi yookii dhaqqabi na jala deemi. Wamdi nan deeme, fattaba'atuhu isa jala nan deeme, fadakhala ni seene ergamaan Rabbii. Kottu na duuka deemi jedhee ergamaan Rabbii deemee jennaan wamda ni deeme fa'attaba'atuhu no isan hordofe booda isaa fadakhala ni seene fasta'adhana hayyama gaafate erga ergamaan Rabbii ol galee hayyama jechuudha gaafate akkam Abaa Hureeraan wala galu fa'adhina lii naaf eeyyamame naaf eeyyamame fa'adhina lii naaf eeyyama naa godhe ergamaan Rabbii ol galee dhuma ka'ee jechuudha. Gaarii fadakhala ni seene ni seene. Fawajada ni arge ergamaan Rabbii labanan aannan wa'ii ni arge fi qadahin kubbaayyaa keessatti kan ta'e arge ergamaan Rabbii mana isaa keessatti. Sila yeroo deemu aannan sun hin jiru. Yeroo inni dhufu aannan wa'ii yeroo Abaa Hureeraa booda isaa jira aannan wa'ii kubbaayyaadhaa kan jirtu arge ergamaan Rabbii. Faqaala ni jedhe min ayna haadha laban eessarraa dhufe aannan kun jedhee gaafate warra manaa. Qaaluu ni jedhan Ahadaahu laka siif ergee bar hadiyyaa fulaanun aw fulaanatun ebelu yookaa ebeltittii sii ergite hadiyyaa sii ergame jedhaniin warri manaa. Qaala ni jedhe ergamaan abaahir yaa abbaa hureera gaa. Qultu nan jedheen lebbeeka yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii owwaadhe. Hayyee qaala ni jedhe ilhaq qaqqabi dhaqi ilaa ahli suffa gara warra barandaa gara warra barandaa masjidaa jiraatan warra ahlii hin qabne warra barandoo masjidaa bulanu warra qariyaas hin qabne gara jaraa dhaqiiti fadicuuhum lii naa waami kottu jeen laa ilaaha illa Abaa Hureeraan ofiyyuu beelli isa ajjeese lubbuun isatti jira. Sanumaa oliin ergamaan Rabbii kottu jedhee fuudhee galee ka'ee gaafa kana utuu irraa nu baasiin jara ahlii suffaa dhaqii waami achi deebi'i masjiidatti jeen. Qaala ni jedhe. Wa ahlu suffaa amma gaa qaala ni jedhe Abaa Hureeraan. Nafsii lubbuu isaatiin jedhaa ragaa. Fi nafsii lubbuu isaa keessatti ni jedhe Abaa Hureeraan ofiin jedhaa raa. Wa ahlu suffati adyaaful islaami Gaarii. Wa ahlu suffa qaala ni jedhe. Wa aha biyureeraan wa ahlu suffa ahaliin suffaa adyaaful islaamii keessummoolee islaamaati. Laa yaa'uuna alaa ahalin hin hirkatanu jechuudha ahalii tokko irratti hin maxxananu hin maxxananu hin maxxananu ahalii tokko irratti. Walaa maaliin qabeenyaa tokko irratti illee hin maxxananu warri ahalii suffaa'uun qaayidaan isaanii. Alaa ahadiin qabeenyaa nam tokko irratti illee hin maxxananu. Wakaana ni ta'e. Idhaa atathu yeroo isatti dhufte yeroo ergamaa rabbiitti dhufte sadaqatun sadaqaan ba'asa ni erga ergamaan bihaa isii ni erga ilayhim gara isaaniitti erga. Yeroo sadaqaan wayiitti dhufte ergamaan rabbii in erga gara isaaniitti gara isaaniitti erga gara aalii suffaa kanatti yeroo sadaqaan mana isaa dhufte. Walam yatanaawal minhaa shay'an isiirraa ituu waan tokko hin tuqatin Isiirraa utuu waan tokko hin fudhatin sadaqaa kana muluu si warra aalii suffaatiif erga ergamaan Rabbii. Maaliifi li'annahu sadaqaan isatti haraama kaa ergamaa Rabbii. Wayidhaa atathu wogguuniif immoo isatti dhufte hadiyyatun hadiyyaan kan jaalalaaf kennaan yeroo immoo isaa dhufte arsala ni erga ergamaan Rabbii. Ilayhim gara isaaniitti ni ergaa wa asaaba ni tuqata minaa isiirraallee ni tuqata ni dhandhama jechuudha irraa xiqqishoo nyaatee yookaan hoo dhugon ta'es irraa dhugee ka'ee ahalii suffaatii erga jechuudha. Gaariidha. Gaarii. Ayyee dhaabi. Gaariidha. Wa asaaba minhaa wa ashrakahum isaanitti ni shaarraka ergamaan rabbii fiihaa isii keessatti isaanitti sharraka jechuun isaanii wajjin dhuga jechuudha irraa dhugee ka'e ergaaf warra alii sufaati irraa nyaatee ka'e ergaaf hoo hadiyyaa ta'e fasa'aanii na yaachise jedha gaa amma baawureenaan addeebi'ee gaa ofitti ofitti addeebi'aa ragaa baawureenaan laa ilaaha illallah dubbiin hammaate jedhe fasa'anii na yaachise zaalika sun jedhe Amma dhaqee ahlii suffaa kana waamee dhufuun jedhe an ofiifuu beelaa lubbuun as na geesse na yaachise jedhe. Faqultu nan jedhe wamaa haazal laban ofiin jedha ragaa faqultu fi nafsi fi nafsi qaddarattu asitti. Faqultu nan jedhe fi nafsi lubbuu koo keessatti jedha baawureeraan wamaa haazal laban way waan taane hoo aannan kun fi ahli suffaa warra ahlii barandaa biratti waan taane hoo maa isiinoo bucuudha kuntu nan ta'e an ahaqqu irra haqa haqa an asiiba an usiiba min haadha laban an tuqachuun haannan kanarraa an tuqachuun irra haqa jedhe irra haqa ofiin haasaa deema gaa Sharbatun sharbatan dhugaatii tokko ataqawwaa bihaa kanin jabeeffadhu isiidhaan kanin ittiin lafee koo jabeeffadhu bucuudhuma isiillee guruuc gochuu sila haqan qaba. Warri aalii suffaa immoo nama danuudhaa'u aannan ittiin anayyuu hin geessu an ofiiyyuu lubbuun natti jira. Yaa Rabbi akkam akkam jedhaan lubbuu kootiin haasawa jedhe Abaa Hureeraan. Fa'idaa jaa'u ogguu dhufanii warri aalii suffaa wa amaranii ergamaan Rabbii na ajaja isa ganaa akka ergamaan Rabbii kaadima isa godhu baree bar. Wa amaranii na ajaja ergamaan Rabbii fakuntu nan ta'a ga'an immoo ana ucxiihim kanin isaanii kennuun taha wamaa casaa ani waan kajeelu jedhe an yablugani na ga'uu waan kajeelu min haazal laban aannan kanarraa na ga'uu waan kajeelu an yeroo riyaalii suffaa dhufan ergamaan rabbii gaa kayya baawureera kaddami naan jedha tun jaraa kennuu jarroo fixu jararuyyuu hin geessu aannan ittiin kubbaayaa tokko waan tokko ani hin kajeelu nageessi aannan ittiin kun nageessi hin kajeelu jedha ofiin haasaa deema baawureeraan walam yakuun hin taane min xaa'atillaa qaalii rabbiitiif qaali wa xaa'ati rasuulillah sallallahu alaihi wasallam qaalii ergamaa rabbii irraa buddun hafiinsi immoo naaf hin taane kaa ergamaa rabbiin na ajaje yoo akkamittan irraa hafa jechuu ofiin haasa fa'aataytuhum warra ahlii suffaa sanatti nan dhufe gaa fada'awtuhum isaanin waame jedhe isaanin waame warra ahlii suffaa mee kottaa ergamaan rabbii kottaa jedhaa jira waa nyaata wayii jira yookiin dhugaatii wayii jiraatu nafuu kottaa jedhee waame jedhe fa'aqbaluu ni garagalan ni garagalan jechuun dachaanii dhufan wasta'adhanuu eeyyama gaafatan yaa ergamaa rabbii seennuu jedhaniin fa'azina lahum isaaniif ni eeyyame ergamaan wa akhadhuu ni qabatan majaalisahum bakka teessuma isaanii ni qabatan ol seenaa ta'a ol seenaa ta'a jennaan ol seenanii tatta'an min albayti manarraa jechuudha bakka teessuma isaanii qabatan akka jechuun mana ergamaa rabbiirraa bakkuma tatta'amu tatta'an hundi jaraatu jechuudha qaala naan jedhe ni jedhe, Abaa Hir, yaa abbaa Hureera naan jedhe. Qultu nan jedhe, Labbeeka yaa Rasuulallah. Wawwaadhe yaa ergamaa Rabbii maali? Qaala ni jedhe, Khudh, fuudhi yaannan sana mee, fa'aaxiihim, kekkenniif isaanii naan jedhe jedhe. Aq isiin sila yaadda'e naa dhufte jedhe. Kenniifi gaa jara warra ahlii suffaa kana naan jedhe. Qaala ni jedhe. Fa'akhadhtul qada'a Abaa Hureeraan qaala ni jedhe Abaa Hureeraan fa'akhadhtul qadaha nan fudhadhe jedhe weelkattii yookaa burcuqottii buddussee san nan fudhadhe qodattii san faja'altu nan ta'e ucxiihi kanin kennu arrajula gurbaadhaaf fayashrabu ni dhuga hattaa yarwaa amma quufetti dhuga fuudheen gurbaa tokkoo kennaa jara keessaa ni dhugaa ni dhugaa ni dhugaa burcuqottiidhuma tokkoon sanarraa amma quufutti dhuga summa yaruddu alayya eeganaa natti deebisa gurbaan quufe kun alqadaha weelkaa san natti deebisa jechuudha burcuqoo san fa'uuxiihi nan kenna Isa nan kenna arrajulu gurbaa biraatiif nan kenna sattaanuuf hin kenna. Fayashrabu walitti hin kennan laa baawureeraatti deebisu beeke. Fayashrabu ni dhuga hattaa yarwaa inni isa maquufutti dhuga inni taanus. Summa yaruddu eeganaa ni deebisa alayya narratti alqadaaha qodatti ni deebisa ammas qodaa burcuqoo san kan aannan qabdu san hattan tahayitu amman ga'utti ilan nabii sallallahu alaihi wasallam gara ergamaa rabbi amman ga'utti ahlu suffaa namni kun hundi odoo burcuqoodhuma tokkoon sanarraa dhuganuu hunduutuu quufuu odoo quufanuu amman ergamaa rabbii biraan ga'utti jedhe Abaa Hureeraan. Gaariidha. Waqad erwiya haala quufeen alqawmu ormi kulluhum cufti isaanii haala quufaniin burcuqoodhuma tokkoon sanarraa fa'akaza alqadaha ergamaan rabbii ni fuudhe weelkaa san ni fuudhe jechuudha qodaa san burcuqoo san ni fuudhe fawada'ahu ni kaa'e alaa yadii harka isaarra kaa'e ergamaan rabbii fuudhe harka isaarra kaa'e laa ilaaha illallah dubbiin jabaadha ergamaan rabbii yeruman itti kennu jedhe ani hin dhunne beeka baawreenaan ammallee fuudhe harka ofiirra kaa'e jedhe fanadhara ilayya gara koo laale jedhe subhaanallah fatabassama ni kolfe jedhe gara koo kana laaleeti ni kolfe jedhe anaa beelaan ajjeesuu ka'e jedhe sanuu kaadiman ta'e jedhe sanuu aannan itti burcuqoo tokkittiidha jedhe ajaa'ibee fatabassama ni kolfe ni seeqqate faqaala ni jedhe ergamaan rabbii abaa hirri naan jedhe qultu nan jedheen lebbeeka yaa rasuulallah owwaadhe yaa ergamaa rabbii qaala ni jedhe oloofimee gaariidha qaala ni jedhe ergamaan baqiitu ana wa anta ni afe mitii anaaf si tafe mitii naan jedhe qultu nan jedheen Sadaqta yaa Rasuulallah. Dhugaa dubbatte yaa ergamaa Rabbii. Dhugaa dubbatte yaa Rasuulullah, yaa ergamaa Rabbii dhugaa dubbatte. Qaala ni jedhe ergamaan Rabbii. Uqcud taa'i fashrab dhugi taa'i dhugi naan jedhe. Ofiin dhunne ergamaan beeke. Faqa'attu nan taa'e gaa amma. Fasharibtu nan dhuge. Faqaala ni jedhe ergamaan ishrib dhugi ammallee naan jedhe. Fasharibtu nan dhuge. Famaa zaala yaquulu ergamaan Rabbii waan deemne jechuu bira ishrib dhugi naan jechuu biraa waan deemne ergamaan Rabbii. Ammas yeroon dhugee dhugee ofitti buqqisu hin dhumu wanni. Ammas dhugi naan jedhe ergamaan Rabbii. Ammas dhugee dhugee lafoon ka'a. Ammas dhugi naan jedha. Hattaa qultu amman jedhetti. Laa laa Lakkii, walladhii ba'athaka bilhaqqi, isa haqaan jechuudha si ergetti kakadhe yaa ergamaa Rabbii. Isicha haqaan si ergetti kakadhe laa ajidu lahu maslakan. An bakka itti seenamu tokko hin arganne. Laa ajidu an hin argu lahuu aannan kanaaf dhugaatii kanaaf maslakan bakka itti seensamu bakka itti seenu wayii hin argadhu jedhe. Jedheen jedhe. Quufuurraa bakka naannan kanatti dhugee gad seensisu wayiin argadhu. Gaariidha. Yaa Allah. Gaariidha. Bakka inni itti seensisu wayii hin argadhu jedheen jedhe. Quufee jechuudha. Aannanuma tokkoon sanarraa dhugee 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 quufee bakka itti seensisu hin argadhu yaa ergamaa Rabbii kana caala. Quufee jechuudha dhufee hudhana ga'ee jechuudha bar. Gaariidha. Fa'araani qaala ni jedhe ergamaan Rabbii. Fa'ariini naaf kenni gaa amma. Na tuqsiisi mee. Fa'aaxaytu ittan kenne. Alqadaha kubbaayyaa san ittin kenne. Kubbaayattiin sun bar nama meeqa keessaa dhugaara dhiiro. Achiin ergamaan Rabbii dhuma dhuguu deema ergamaan Rabbii dhumarra. Fahamidallah Rabbiin faarse ergamaan Rabbii. Wasammaa gaariidha. Fahamidallah ergamaan Rabbii Rabbiin faarse. Wasammaa washariba alfadlata gaariidha. Maqaa isaa dhawee waamee jechuudha. Washariba ni dhuge. Alfadlata hafaa ni dhuge ergamaan Rabbii. Hafaa waan hafe ni dhuge jechuudha. Hafaa achirraa hafe fadlaa hunda kanarraa hafe ergamaan Rabbii ni dhuge. Rawaahul Bukaarii Bukaariitu hadiisa kana odeesse jechuudha. Gaariidha. Amma hadiisa kanarraa wanni nuti argannu maali jennaan jiruun namatti jajjabaachuu Abaa Hureeraa kana akkas ta'uu waliin deebi'ee waa nama irraa hubanna. Ilmi namaa jabeenyaa wajjiniin deebi'ee immoo hikmaa ergamaan Rabbii qabu burcuqoon tokkoo fi wanti jechuudha xiqqoon nama kana hundirraa dhugee quufu. Silaa quufuu olii miti utuma quufin namni tokko ni fixa ture. Alaa kulli haal amma immoo hikmaa mu'jizaa Rabbiin ergamaa Rabbiitiif kenne kan ergamaan Rabbii du'aa'ii kadhatee jennaan barakatu jechuudha. Barakaa ergamaan Rabbii Gaarii duuba Rabbiin kenneef irraa kan ka'e burcuqoo tokko namni kun hundi dhuge jechuudha. Subhaanallah. Gaarii wa'an Muhammad ibn Siriina Muhammad ibn Siriin irraan si odeessa. Gaarii oloofi. Gaarii yaa Abaa Hureeraa. وأن محمد بن سيرين محمد بن سيرين عن أبي هريرة أبا هريرة قال نجد لقد رأيتني dhugumatti ofan argee wa inni ani jedha Abaa Hureyraa jedha bar laqad ra'aytunii dhugumatti ofan arge wa inni haala ani la akirru kufuun haalan kufuunin of arge fiimaa bayna minbari rasuulillah sallallahu alaihi wasallam waan gidduu minbara ergamaa rabbiitii fi ilaa hujri Aayishata radiyallahu anhaa gara goojjoo Aayishaa gidduu minbarii ergamaa rabbiitiif goojjoo Aayishaa jirtu gidduu sanatti hin kufe guyyaa tokko ofan arge jedhe waan gidduu sana jirtu irratti kan hin kufe mugashiyan haguugamaa haala ta'een alayya narratti haala narratti haguugamaa ta'een of ollaalee jechuu isaatii bar fayajii'u ni dhufa aljaa'ii dhufaan ni dhufa namni dhufu ni dhufa fayadacu ni ka'a rijlahu miila isaa ni ka'a alayya narra alaa cunuqi morma koorra ka'a jedhe namni deemaa dhufu kun namni dhufu yeroo dhufu morma koorra miila ka'a jedhe wayaraa ni yaada anni an majnuunun maraatuudha jechuudha yaada jedhe Womaa bii anatti waan taane jedha Abaa Hureeraa min junuuni maraatummaa wayinaaf hin taane. Maa bii illal juu natti waan tokko hin taane beela malee. Beelatu na maraachee na kuffisee na gangalachiisee maraatu na fakkeesse malee aniin kun takkaan maraanne rawaahul Bukaarii. Bukaarii tadiisa kana odeesse. Jabaadha. Dubbiin akkas namatti jajjabaatti jechuudha subhaanallah. Darajaa qabdi gaa beelli Abaa Hureeraa. Beellin akkana beelee kuni beela darajaa qabdu jechuudha subhaanallah. Rabbiif jecha beelee waan ta'eefu waan Aayishata oloofi. Aayishaa irraan si odeessa. Radiyallahu anha Allahn jibbana si irraa haa fageessu qaalat ni jette. Gaari. Aayishaan ni jette. Gaariidha. Waa olof olof olof. Gaariidha. Waan Aayishata Aayishaarraan si odeessa radiyallahu anha Allahn jibbana sirraa fageessu qaalat ni jette Aayishaani tuwaffiya rasuulallah Allahumma salli ala Muhammad sallim ergamaan rabbii ni ajjeefame Ergamaan Rabbii ni ajjeefame yaa'ii jette Aishaan. Waziraacuhu ergamaan Rabbii ni du'e jetti. Waziraacuhu haala jechuudha gaarii. Waziraacuhu haala jechuudha kobbortaan isaa marhuunatun qabsiifamtuu taateen. Cinda yahuu qabdii jechuudha bar. Cinda yahuudii yahudaa biratti fi thalaasiina saa'an saa'ii 30 keessatti min sha'iirin garbuurraa garbuu saa'ii soddomni fuudhamee qabdii jechuudha amman waa finnee fudhannutti gaa jedhamee kobbortaan ergamaa rabbii tuuni bakka sana jiruu du'e ergamaan rabbii subhaanallah. متفق عليه بخاري مسلم وعن انس رضي الله عنه قال رهن النبي اللهم صل على محمد وسلم ergamaan rabbii gaariidha duuba jennaani yaaboo qabdii qabe jennaani qabsiisa ni qabe yaa'ee qabsiisa qabe qabsiisa jechuudha bar dira'uhu dira'uhu kobbortaa isaa bishaciirin garbuudhaan qabsiisa qabe jechuudha qabsiisa qabe akkas jechuun qabsiisa qabe amma ni dhufnee jechuudha sii kafallee yookaa jennutti kana qabi isa je'an sana Gaari ni ajjeefameef ni du'een tokkuma jedhan. Gaari irra caalaa ni du'een ni ajjeefame irra bu'ata ajjeese ni du'eenis tokkuma jedhan malee isa namni ajjeesu osoo hin taane. Gaari diraacuhu diraciin isaa bishaciiniin garbuutti jechuudha. Wamashaytu nan deemee jedhaanas ila nabi sallallahu alaihi wasallam gara ergamaa rabbii nan deeme bikhubziin biddeena shaciinin garbuu wayiitiin nin deeme wa ihaalatin saniika wa ihaala cooma jechuudha ititaadhaan cooma tutturaadhaan illee nan deeme cooma jechuudha walaqad samictuhu dhugumatti haalan dhaga'een yaquulu kan ergamaan rabbii jedhu yeroon geessu san maa asbaha waan ganamfanne li'aali muhammadin aalii muhammadiif saa'un saa'iin tokko walaa amsaa waan dhiisifannes takka aalii muhammadiin saa'iin tokko dhiisifatee hin bariisifanne jechuudha haala jara bira jiruun wa innahum isaan latis'atu abiyaatin isaan manneewwan sagal mana sagal haala ta'aniin takkaa saa'iin tokko bira oolee bulee hin beeku jechuudha subhaanallah rawahul bukaarii bukaarii tadiisa kana odeesse ayhaalatu alhi Al-ihaalatu jechuun bikasiri hamzaa hamzaa kasraa hamzaatti qaraanee hi jennee i jennee ihaalatu jennee ashuhmu coomanni azzaa'ib cooma jechuudha ittitaa yookaan akkaan mi'aa'aa ta'e jechuudha. Gaarii. Sakiinaa jechuun saniikatu jechuun binnu nuuninaan qaraanee wal kaa'i kaa'iidhaan qaraanee kaa'ii tuqaa qabuun qaraanee wahiya inni almutagayyiratu waan jijjiiramtuu jechuudha jijjiiramtuu gaa itittee jechuudha yookaan immoo kan turtee jechuudha qammantee jijjiiramte jechuudha gaari kana fuudhee fi dhaqee gara ergamaa rabbii je'aana sun bakka kana bullaa wasallillahuma wasallama alaa nabiyyinaa muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين وبالله التوفيق.